Imaanni mi'aaweef. Allalaati wanni sadeen sun maali? Duuba akka jiru nabiin gaariin suni salaasun man kunna fiihi wajada bihinna halaawata al-iimaan an yakuuna Allahu wa rasuuluhu ahabba ilayhi mimmaa siwaahumaa wa an yuhibba al-mar'a laa yuhibbuhu illaa lillaah wa an yakraha an yacuuda fi al-kufri ba'da idh anqadhahu Allahu ta'aalaa minhu kamaa yakrahu an yuqdhafa fi an-naari muttafaqun alayhi. Allah waan ajaa'ibaatii bari. Allah dubbiin nabii numa mi'ooytii bari. Allah nabiinis numa gaariidha bari. Hayyee. Waa sadii nuun ja'a bar. Namni fi beekee fi dhagayu. Abbam abba atumaa if beeka. Rabbii keetis si beeka. Ati dhugatti an nama dhugaatii if beeynaan Rabbiin daran si beeka. Man kaana lillaahi kaana Allaahu lahu. Nama Rabbii tahe Rabbiin numa tahaafi. Rabbiin si tahuun nama hin dhibdu. Ati Rabbii tahuudhaan nama dhiba jechuudha. Ati Rabbii tahuu. Akkuma guu masjida jirru, akkuma guu namaa wajji jirru, ogguu kophaa jirrus, ogguu warra haman lagannee wajji jirrus. Nama haman lagannee jira, hannan lagannee jira, waa fuudhuun lagannee jira, ijaa larraannaanee jira, dhalaa mil'atuu kan hin qaanfannee jira. Akkasit duuba man kaana hayyee salaasun man kunna wajada bihinna halaawata al-iimaan. Waa sadii namni fit dhagahe takkaahuu fitti beeke mi'aa iimaanaa arke ja'a. Iimaanni mi'aaweef allalaati wanni sadeen sun maali? Edoon akkana je'ee use ni cinqattan amma. Irraannaaneen ammoo dubbiin inni jee jawaaban arkannee arkatee gargar hin beeku. Namni Rabbiin imaanaan uume, namni Rabbiin qalbiidhaan uume, waa sadii namni fidda ga'e imaanni guutame jee yoo nuse naa hundiisu. Yogguun gabbee sadeen maa nuun himin ja'a. Waan hayyee tokkoffaan isaa Rabbii Rasuul malee wahuu jechuu laala. Rabbi Rabbummatti itti amante. Rasuul ergaasaa ta'utti itti amante. Isaan lamaanii wal bakka waa nuu godhaa wahiis nu dhoorkaan kufrummaa beeku. Nabi Muhammadii Rabbiin ni jaalata. Akka isaa takkaan uumne. Uumuufillee hin jiraatu. Caalaa waan Rabbiin uumeeti. Wama'a dhaalika ammoo nama baatii sagalit dhalate nyaateeti dhuga ajala qabaa kunoo ama 63tti du'e madiinatti awwaallii jira. Wama'a dhaalika yoo isa suni amante malee ta Rabbii manan seentu beeka. Nama Rabbiin jaalate taariika isaa yoo odeessine waan dhumaa takkaani Allaheey. Dhageessanii duuba Rabbii Rasuula kana malee humaa namni jee imaanni mi'aaweef. Lammaffaan ammaas Islaamni Islaamuma ka jee akkasittis kan beeke akki sunis irraa dhugaa ta'e imaanni mi'aaweef. Sadaffaan ammoo Karaa Islaaminnaa malee wanni jiru karaa Yahuudummaa, karaa Nasaarummaa, karaa bid'aa, karaa suufummaa. Namni immoo akkaan jibbe ibidda quba kaayuun naarra jiraa kan jedhe karaa warra bid'aa haa taatu, Yahudaa Nasaaraa haa taatu, mushrika warra qabrii haa taatu, Sana kan jibbe akka quba ibidda kaayuu jibbu kan jibbe imaanni isaa guutame imaanni mi'aawee fi Rabbi nu haa mi'eessu jechuudha.